Yoyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa hordoftoonni amantaa Islaamaa baga ayyaana Moolidaan isin gahe jechaa ayyaanni kun kan jaalalaa kan tokkummaa fi kan nageenyaa nuuf haa ta'u. Guyyaa irraa odeeffannoowwan sadii lama kan nama gammachiisu tokkommoo kan nama gaddisiisu isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer gochuun akkanumallee namoonni chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun na waliin tura. Reyaala, dirhama, doolaara, yuuroo guyyaa guyyaatiin meeqaan akka oole beekuu yoo barbaaddan appilikeeshiniin ajaa'ibaa yeroo yerootti isin himu guyyaa dabalu gara maatii keessaniitti akka ergattaniif isin gargaaru linkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Linkii sana ammuma tuquun daawunlood gochuun itti fayyadamuu dandeessu. Kallachumaan gara odeeffannoo kanaatti kan isin dabarsu ani gammachiista Shomeeti. Odeeffannoon guyyaa irraaf isiniif qabadheen dhiyaadhee sadan isaaniiyyuu barattoota fulbaana 30 qormaata fudhatan irratti kan hundaa'u yoo ta'u barattoota qormaata kana kan fudhatan keessaa tokko kan taate godina Harargee Lixaa aanaa Burqaa Diimtuurraa gara Yuunivarsiitii Direedawaatti imaluun qormaata qoramuuf kan deemte obboleettiin keenyi Tsiggeereedaa Abarraa ulfa kan turte nagaadhaan ilma dhiiraa deesseetti. Digriif qoramuu deemtee warra qoraman hundumaa ibsitee digrii ajaa'ibaa argatte. Ni yaadattu yoo ta'e waggaa kana yookiin waggaa lamaan kana Yuunivarsiitii Wallaggaatti gochaan akkanaa raawwateera. Mudannoo seenaa qabu kan baay'ee namatti toludha. Gochaan dinqisiisoo lammaffaa baay'ee nama ajaa'ibu guyyaa kaleessaa raawwate. Bara 1949 sababa rakkinaatti barnoota isaanii addaan kan kutan manguddoon umrii waggaa 85 kutaa 12ffaa fulbaana 30 qoramuufidha. Jiraataa godina Walaayittaa aanaa Baayiraa Koyishaa kan ta'an manguddoon kun gara Yuunivarsiitii Walaayittaa Sooddootti imalaa otoo jiranii kan beekaman yeroo ta'u maqaan isaanii obbo Baagaa Bagaajanii. Obbo Baafaan dabalataan irree abbaa ijoollee 8ti. Yoona ijoolleen isaanii baratanii Yuunivarsiitiitii kan eebbifaman ilmaan illee kan horatanii jedhee yaada. Manguddoon kun hedduu keenyaaf barnoota ta'u keessumaa dubartoonni kutaa 8 yookiin immoo kutaa 6tti addaan kutanii haga dhumaatti barnoota kanatti deebi'uu akka hin dandeenye yaadanii carraan kun akka jalaa cufameetti yaadatu. Manguddoon kun kaayyoon keessan gara fuulduraatti maalii jedhamanii yeroo gaafataman baradhee beekumsan argadheen lammii fi biyya koo tajaajiluun barbaadaa jedhanii miidiyaa gaafateef himaniiru. Umrii waggaa 85tti abdii akkanaa dhagahuun keessumaa immoo biyya keenya keessatti gochaan abdii namaaf kennu kuni ta'uunsaa kan baay'ee nama ajaa'ibu. Hedduun namaa dhiiras ta'e dhalaa yeroo ammaa kanatti sababa garaagaraatiin barnoota addaan kuteera yoo ta'e kanaan booddee itti deebi'uu akka hin dandeenye jala muree murteessee kaa'a. Haa ta'uutii garuu laalaa bara 1949 nuyi otoo hin taane maatiin keenya otoo hin dhalatiin barnoota addaan kan kutan itti gaafatamummaa dhalaa fi dhala kan qaban bara sana gosa barnootaa garaagaraa ta'ee kunis duubatti otoo isaan hin deebisiin kutaa 7ffaa seenanii hanga kutaa 12ffaatti xumuruun beekamtii kan isaaniif kennisiisu. Dabalataan umurii kanatti barachuu maaltu isin kakaasee jedhamanii yeroo gaafataman beekumsa horachuuf umuriin hin daangessu jedhanii deebisanii. Har'a sababa garaagaraatiin barnoota addaan kunnee fedhii barachuu ni qabna ta'uu ni danda'a. Bara kana barnoota barachuuf mana barumsaa deemuun dirqama miti. Sirna toora onlaayinii sirreessanii mana keenya keessa teenyee toora intarneetiitiin barachuu ni dandeenya. Dabalataan barnoonni fagoo ni jira. Manuma keenya keessa teenyee kitaaba nuuf kenname dubbisuun qormaata deemanii qoramuun barnoota itti fufuun ni danda'ama. Kanaaf obboloonni koo adda kuttan ammumaan itti yaadaa jechaa odeeffannoon sadaffaa gara biraa kan hafe inni gaddisiisaan immoo akkuma beekamu barattoonni biyya tokkoo gara biyya biraa aanaadhaa gara godinaa mana barumsaa baratan irraatii gara yuunivarsiitiitti qoramanii yeroo imalaa jiran kanatti wantoota nama gaddisiisan hedduutu mudachaa jira. Guyyaa kaleessaa qofa balaa konkolaataa 4tu mudate.
Balaawwan kunniinis kanneen mudatan Arsii, Jimmaa, Harargee fi naannoo Amaaraa Goojjamitti. Tarii toora sooshaal miidiyaatu hin gabaasne malee kanaa oliyyuu mudachuu ni danda'a. Bakka tokko tokkotti balaan kun balaa salphaa ta'us bakka tokko tokkotti garuu lubbuun barattootallee darbee miidhaan guddaan illee barattootarra gaheera. Yeroo ammaa kanallee barattoonni aanaa baratan irraa gara yuunivarsiitiitti yeroo imalaa jiran hanqinni konkolaataa bakka hundattuu mudatee konkolaataa namni itti fe'amu otoo hin taane mi'aan horii fi kasalli itti fe'amutti akka kuntaalaa walirratti nam'anii ukkaamamanii deemaa jiru. Waliigalaan marsaa lamaan akka biyyattiitti barattoota 975tu qormaata kana fudhata. Kana dursanii beekanii geejiba qopheessuun dirqama qaama dhimmisaa ilaallatuuti. Barsiisonni qormaata kana qoran yuunivarsiitii isaaniirraa gara yuunivarsiitii biraatti deemaa jiran barattoonni geejibaan baay'ee rakkachaa jiru. Odeeffannoowwan guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hordoftoonni amantaa Islaamaa baga ayyaana Moolidaan isin gahe jechaa ayyaanni kun kan jaalalaa, kan tokkummaa fi kan nageenyaa nuuf haa ta'u. Obboleettii keenya deessee Rabbi daa'ima kee siif haa guddisu. Qormaanni kunis qormaata gaarii siif haa ta'u. Manguddoo umrii waggaa 85 bara qormaataa fi bara barnootaa gaarii Rabbi seenaa gara biraa kaayyoo keessan galmaan ga'ee isin haa geessisu jechaa barattoota du'aniif Rabbi lubbuu isaanii boqonnaa haa kennu. Balaa kanaatiin miidhamanii warreen hospitaala garaa garaa jiran immoo Rabbi isiniif haa fayyisu. Mootummaanis haalatti qoramuu danda'an ammumaan mijeessuufii qaba jechaa qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Gatiin jijjiirraa maallaqaa guyyaa har'aa meeqaan oole? Boroo meeqaan oola? Borolee immoo meeqa jettanii kan dhiphattan hiriyoota keessan kan gaafattan yoo ta'e appilikeeshiniin kun isiniif furmaata. Guyyaa guyyaatiin riyaalli, diraamni, doolaarri, yuuroon fi kaarensiiwwan gara biroo gara biyya keenyaatti yeroo jijjiiraman meeqaan akka oolan kan isinitti himu appilikeeshiniin ajaa'ibaa kun liinkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaarra jira. Kan isinirraatii eegamu ammuma liinkii sana tuquun appilikeeshinii sana daawunlood godhachuun itti fayyadamuudha. Qophiin ganama kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayik, sheerii fi sabiskiraayib gochuullee akka hin daganne kabajaan isin gaafachaa qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii, oolmaa gaarii.